Santure Adaamarraa ka'ee Jimman dhaqe. Kunis karaa Feesbuukiitiin malee qaamaan waliin beekne ture. Suuraan ishii baay'ee namatti tola. Jimma ga'ee Jimmatti siree qabadhee yemmuun bilbiluuf amman danda'u xiqqoo tureen dhufaa jette. Tole jedheen sa'a 12 walakkaa irratti beellamee fi wal argine. Ni dhufte. Hoteela tokko seenne. Amanuun dadhabe. Ishumaan jedhe ofiin anaasa'e. Dafnee irbaata nyaannee geggeesseetan ganama bariidhaan akka dhuftu beellamaan deemte. Nan shakki lakkii sobdee nama biraanatti ergitee jedheetan barii eegaa ture. Ni bari'e. Isheedhuma galgalaatu natti deebi'e. Iyyi na godhe. Garattan dheessuun dhabe. Garuu haamilee ishee eeguun dirqama waan natti ta'eef hoteela wayii deemne. Achitti saasaa oollee ofirraa geggeesse. Garuu kennaan isheedhaaf qopheesse jaalallee koo osoo hin taane obboleettii koo feenetiif jedheetan barreessee kenneef. Seenaa kana gabaabseetan malee nama aarsa. Gorsi keessan gaarii ta'us jabeessaatii gorsaa. Suuraa isaaniin fakkaanne Feesbuukii irra kaa'anii namoota hedduu gowwoomsaa oolu. Galatoomaa. Muddannoon koo kana. Deebinee dhufneerraa mudannoon dhaggeeffataa keenyaa waanuma sirriidha. Keessumaa wanti kana caalu namoota baay'ee mudachaa oola yoo hin dubbatan ta'e jechuudha. Keessaa baasanii dubbachuu dhiisuu danda'u. Yeroo baay'ee Feesbuukii irratti yoo argiteetta ta'e namoonni baay'een mudannoo garaagaraa akka qabanidha kan isaan dubbatan. Feesbuukiin egaa akkuma odeeffannoo uummataa waliin geessisuudhaaf fayyadaa jiru rakkoolee akka qabaachaa jirudha kan odeeffannoon sooshaal miidiyaa yookiin immoo miidiyaalee hawaasaarraa kan hubatamaa jiru. Dhiironni hedduun suuraa dubaraa, dubartoonni immoo hedduun suuraa nama biraa poostii godhanii yookiin achirratti maxxansanii walii barreessuu, wal dubbisuu, sanboodaa walitti dhufeenyiin uumamaa, sanboodaa. Of eeggannoo guddaadha kan inni barbaachisu. Keessumaa namoonni ijoolleen dhiiraa baay'een jechuudha. Baay'ee bareedi jedhanii suuraa nama biraa gaafa isaan Feesbuukii irra kaa'atanii ittiin odeessan wal baruudhaaf yeroo deeman faatu jira. Mudannoo hedduudha namoonni baay'een kan qaban. Akkasumas Feesbuukiin mana keessatti maatii walitti illee kan buusaa jirudha jechuun namoota gargar diigaa kan jirudha. Namoota mana dhaabbatanii jiran, namoota gaa'ila qaban jechuudha. Yeroo isaan moobaayila irraallee garaagaraatiin yeroo isaan fayyadaman yoo isaan walii barreessan abbaa warraa haadha warraa waliin, haadha warraa abbaa warraa waliin yeroo inni walitti buusaa jiru ni mul'ata. Dabalataan immoo barattoonni illee yeroo isaanii isarratti yeroo isaan deebisanii barnoota isaanii dagataa jiran mul'ata. Namoota baay'ee biratti Feesbuukiin araada ta'etu argamaa jira. Agarteetta araada jechuun dhiisuu hin dandeessu jechuudha. Keessumaa akka inni si barbaachisa dirqama arguu qabda. Yeroo si barbaachisutti teessee haasa'uu qabda, teessee namoota wajjin wal quunnamuu qabda. Akka araadaatti namoonni fudhatanii yeroo isaaniitti hojii dhiisanii yeroo isaanii Feesbuukii irratti dabarsan illee ni jira. Gama baay'eedhaan akkuma bu'aa qabu miidhaas ni qaba. Kanaaf of eeggannoon itti fayyadamuun murteessaadha. Nama beeknu yookiin nama haalaan wal beeknu yoo ta'e malee hiriyaa godhachuunis egaa namoonni baay'een takkan irratti mudannoo hedduu akka qaban nu barreessu jedheen abdadhaa Yuusuf. Yaada keessan karaa garaagaraatiin si mudate waan isin irra ga'ellee nu ga'uu dandeessu haaluma kanaani. Kanaaf kanarraaf yaada keessan qabanne kanamaan goolamnee gara xalayoota keessan dabaree argatanitti isin dabarsuuf jenna. Xalaaleen keessan torban kanaaf dabaree argatan kunooti. Xalaalee keessan kana dhaggeeffadhaa. Raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaa waliitiin ammas yeroo gaarii. Maaliin eegalu laata? Galoo ani fadi kan wal barre yeroon kutaa 11ffaa baradhu ati immoo kutaa 7ffaa baratta ture. Erga walitti dhufnes jaalala gaarii waliin dabarsaa turre. Garuu karaa maatii keef obboleettii kee eegumsi baay'ee waan sirra tureef akka garaatti wal arginee waliin jaalala dabarsuun keenya baay'ee dhiphaa ture. Kanuma keessaayyuu
kaayyoon ani si jaalladheef bor jireenya gaarii waliin jiraachuudha jennee wal amansiifneerra. Iccitiidhaanis jaalala keenyatti fufne. Galuu an baay'een si jaalladha. Atis baay'ee akkana jaallattu naaf ibsaa turte. Garuu maal godha akkanatti si eegee fi bakkan si yaadetti si argachuun dhabe. Osuma kanaan jirru Love Entertain. أرانيس كلف مني ودتشالو بس يعلم يهون እንዳንቺን የታገኛለው የለምናም ለፍቅርሽ ገናም አልሆነው የለምናም ለፍቅርሽ ገናም አልሆነው እኔም አልሆነው የለም ለፍቅርሽ ብዬ በዚህች ዓለም ላይ ብኖር ራሴን ጥዬ ሕይወት የላንቺ ሰጥቼሻለሁና ዓለም እስካለው ኑሪ ዘጂበትና ከሕይወቴና ከአንዷ ነፍሴ አብልጬ ኖሬ ፍቅርን ከራሴ በምድር ላይ የለም እስካለው ለፍቅር ብዬ ገናም አልሆነው ለፍቅር እኔ ለፍቅር ለፍቅር እኔ ለፍቅር ለፍቅር እኔ ለፍቅር ለፍቅር እኔ ለፍቅር እኔስ ከልብ መኝ ወድጄሻለው በዚህ ዓለም ይሆን እንዳንቺን የታገኛለው የለምናም ለፍቅርሽ ገናም አልሆነው የለምናም ለፍቅርሽ ገናም አልሆነው ባቶኝ ላንቺ ለኔ ሲወጣ ጋሬ ትርጉምም ባጣ የዚህ ዓለም መኖር እምነትም ተስፋ ቢኖረኝ እውቀት ሀብቱ ለኔስ ያላንቺ ሁሉም ነውና ከንቱ ከሕይወቴና ከአንዷ ነፍሴ አብልጬ ኖሬ ፍቅርን ከራሴ በምድር ላይ የለም እስካለው ለፍቅር ብዬ ገናም አልሆነው ለፍቅር እኔ ለፍቅር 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 እኔ ለፍቅር ለፍቅር እኔ ለፍቅር ብርታት ጉልበቴ በፍቅራችን ጣልቃም ቢገቡ ናልሰማቸው ተንኮል ቢያስቡ ውብ ጨረቃ ፀሐያን ሆነሽ ደምቀሽ ላይኔ ትታይኛለሽ ብርሃኔ አንቺ ሆነሻል ልቤ ባንቺ ተማርኮልሻል እንደድሌ ሆኖ አንቺ ለኔ ያለሽ ገብተሻል ልቤ
የአምላክ በረከቴ እኔም ያንቺው ነኝ አንድም ቀን ሳይከፋሽ ሁሌም ኑሪልኝ ታማኟ ፍቅሬ ነሽ የሕይወቴ አለኝታ ሁሌም እንድትኖሪ በፍቅር በደስታ